Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota kiyya, bakkuma jirtanitti nageenyi kiyya kan jaalaa kan kabajaa isin bira naaf haa ga'u isiniin jedha. Guyyaa irraa kanallee barumsa bareedaa qabadhee isiniif dhufee jira. Gaaffii namoota hedduu karaa Feesbuukatiin na gaafataniif deebii isiniif ta'a jedhee yaade. Kanaaf barumsa irraa kana osoo itti hin dabrin duratti like, subscribe, share gootanii wal biraan geettanii chaanala haaraa kana guddisuu hin dagatinaa isiniin jedha. Barumsi keenya guyyaa har'aa kun Feesbuukii keenya kan sheerii hin qabne haala kamiin sheerii itti deeffannaa, maaltu nu jalaa balleesse, akkamitti eega badee hoo itti deeffannaa kan namni hedduun isaa yeroo waa nu gallakkifnu sheerii nu godhuu hin danda'u. Maaliif? Sheerii sana irraa cufnee jira jechuudha. Kanaaf akkamitti sheerii cufate itti banannaa kan jedhu jechuudha barumsi keenya kan guyyaa har'aa. Viidiyoo kana like godhaati, subscribe godhaa, share godhaa, jajjabeessaa isiniin jedha. Kara barumsaa deemnee barumsa kiyya wajjin turtii gaarii. Hordoftoota kiyya, akkuma Feesbuukii keessa seenneen iddoo kana tuqna jechuudha. Iddoo kana click goona. Akkuma iddoo kana click bifa kanaan gooneen, setting and privacy kan jedhu kanarratti click goona. Ammallee dhufne iddoo kana settings kan jedhu kanarratti click goona. Akkuma click itti gooneen fuula kanatti nu dabarsa. Eega fuula kanatti dabarsee, bakka profaayilii keenya kanarratti click goona. Gara fuula kanaa nu dabarsa jechuudha. Akkuma gara fuula kanaa nu dabarseen, ammas profile and tagging jedhu kanarratti click goona jechuu. Ammallee gara fuula kanaatti nu dabarsa jechuu. Ammallee eega gara fuula kanaatti nu dabarsa yoo akkam goona, eessaa argannaa kan jettanii fi gad deemtan jechuudha. Barreeffama isa sadaffaa kana, "Allow other to share your posts to their" jedhu kanarratti jechuudha. Isarratti click goona. Hordoftooti, haala kanaan asitti isin dabarsa jechuudha. Fakkeenyaaf, yoo yesii kanarra jiraate sheerii hin qabu jechuudha Feesbuukni keessan. Yoo yesii kanarra hin jiraatin, no irra jiraate, sheeriin keessan isin jalaa cufate jechuudha. Yes irratti ol deeffattan jechuudha. Yesii kanarratti ol deeffattanii jettan, sheeriin keessan isiniif irratti deebi'aa jechuudha. Hordoftoota tiyyaa, haala kanaan Facebook keessan ka sheerii hin qabne bifa salphaan dhuftanii deeffachuu hin dandeettanii. Warra gaafii kana gaafattaniif deebii isiniif ta'a jedhee abdadhaa. Barumsa kiyya kana wajjin akkuma dhaggeeffataa turtan, bye bye. Like, subscribe, share gootanii ol biraan ga'uu hin dagatinaa isinin jedha. Haga barumsa biraatii walitti deebinutti turtii gaarii. Gorsi.